jechoota akkaawuntingii walxaxaa ta'an kanneen akka nuti herrega yookiin akkaawuntingii jibbinuuf sababa ta'an cinaatti dhiisnee mala herregaa gurguddaa 3 yookiin cost flow assumption fi sirna kuusaa meeshaa 2 yookiin 2 inventory system irratti kanneen beekuun isiniif dirqama ta'ee qabannee dhiyaanneerra. Haalli kun maaliif isin gargaara yoo jettan qabeenya yookiin aseetii keessan tilmaamuuf yookiin asset valuation yookiin qabeenya tilmaamuuf haala salphaa yookiin qabxii baay'ee barbaachisaa waan ta'eef jechuudha. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo nu daawwattanii cost flow assumption sadan eenyuunfaa akka ta'anii fi inventory system lamaanis eenyuunfaa akka ta'an badhinaan adda babbaasnee ilaalla jechuudha. So cost flow assumption sadan FIFO, LIFO fi average weighted tax irratti dhiibbaa isaan qabanii fi profit irratti dhiibbaa isaan qaban comparison isaaniitiin illee sirriitti adda baasnee ilaalla jechuudha. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti nu wajjin turaa. YouTube channel keenya illee subscribe taasisaa, viidiyoo kana like, share, comment taasisuudhaanis akka nuuf jalqabdanis dhaamnaa nuuf taasisaa jirtus waan ta'eef galata nu biraa qabdu. Garuma viidiyootti dabarsa. Akkuma jalqaba irratti dubbachuu yaallee qabxiin ijoon nuti hadha irratti xiyyeeffannu maalidha? 3 primary cost flow assumption and the 2 systems used to track them jedha. Cost flow assumption sadan kun eenyu fa'a? Tokko FIFO, LIFO fi average weighted dha. Systemni lamaan inventory dha ammoo perpetual inventory and predict inventory system isaan jennuudhaani. Kanaaf hanga dhumatti yoo turtanii sadanii fi lamaanis sirriitti adda baasnee ilaalla jechuudha. Qajeelumatti gara 2 system of inventory waan jedhutti isin dabarsa jechuudha. The 2 inventory recording system eenyuuf akka ta'an badhinaan ilaalla jechuudha. Maalidha asirratti jalqaba osoo metodii kamiif fayyadama jedhee addaa hin baasne dhaabbanni tokko metodii LIFO moo FIFO dha moo weighted average itti fayyadamee assetii kiyya evaluate godha jedhee sanbira ga'uun dura maaltu filamuu qaba jechuudha. Sistemiidha. Sistemii lamaan keessaa kamiini inventory kiyya record godheera yookiin count godheera jedhee adda baafachuu qaba. Predict immoo perpetual waan jedhu jalqaba sistemni dhaabbanni adda baafachuu qaba jechuu gara metodiitti dabruun dura. Kanaaf metodiin lamaan kuni haala akkamiitiin inventory record nu godha waan jedhullee sirriitti wal cinaa qabnee haa ilaalluudha. Tokkoffaa predict inventory system fi perpetual inventory system dha. Predict inventory system akkuma maqaa isaa maali waggatti dhuma waggaa yookiin akka biyya keenyaatitti waxabajjii 30 fi hanga adoolessa jalqabaatitti jechuudha. Meeshaan lakkaa'ama gosa isaatiin kahamee sanbooda evaluation itti deemamaa jechuudha. Sirna predict inventory system keessatti jechuudha. Perpetual inventory system jechuun ammoo on time on spot bittaa tokko gaggeessite bittaa san booda update gooteerta. Gurgurtaa tokko gaggeessite gurgurtaa san boodallee update ta'eera. Wanni hundi stand by dha jechuudha perpetual inventory system irratti. So garagarummaan waggatti yeroo tokko lakkaa'uutii fi akkaatama transaction bittaaf gurgurtaa adeemsifamuun meeshaa inventory fi update godhaa deemu maal akka ta'e badhinaan as keessatti ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf future tokkoffaa maalidha? When cost of goods sold is recorded jedha. Sistema lamaan jalatti jechuudha. Cost of goods sold record kan ta'u predict system jalatti maalidha? Only at the end of the period jedha. Period jechuun waggaan tokko dhumee waxabajjii 30 hanga adoolessa jalqabaatitti jechuudha. Maal inni cost of goods sold kenna ka update ta'u waggaatti yeroo tokko jechuudha. Eenyuun jalatti? Predict inventory system jalatti. Perpetual inventory system jalatti ammoo at the time of every sale. Gurgurtaan gaggeeffame yookiin bittaan gaggeeffame jechuun update ta'a jechuudha cost of goods sold kenna. Inventory counting hoo predict system jalatti maal ta'a? Use purchase account. Inventory stays at the beginning balance until year end. Purchase account fayyadamta waggaa guutuu garuu maali? Inventory waggaa dhumatti waan lakkaa'amuuf beginning balance maan ta'a jechuun inventory kenna. Beginning balance maan ta'a waggaa guutuu accounting nuti itti fayyadamaa transaction hojjennu kan maaliiti? Purchase itti fayyadamna jechuun kan inventory dhiifne. Kanaafuu maali? Inventory accounting waggatti jijjiirama beginning balance dhaan ture jechuudha. Perpetual system jalatti ammoo inventory account is updated continually for every buy and sell.
Baqa ni bitta update goota ni gurgurta update goota wanni waggaa hedduu hin jiru jechuudha garaagarummaa isaan lamaanii jidduu jiru. Control hoo maal fakkaataa jedha. Harder to track theft or shrinkage. Waggaatti yeroo tokko warra lakkooftu kana maaltu si ulfaata beektaa? Hannallee hannaafis hin saaxilamaa. Hirdhin illee itti mudata. Jechuun waan waggaa tokko ji'a 12 teettee hin yaadattu waan kana update gochuudhaaf. Ganaa auditarri dhufee maal waggaa booda almost ji'a 9ffaa booda waa'ee auditingii waa yaadduuf inventory kee update godhachuuf deemti. Jidduu kanatti ammoo hannis uumamuu danda'a. Shrinkage yookiin miidhamni biraallee inventory kan keetirra gahuu danda'a jechuudha. Perpetual system jalatti ammoo better control identification discrepancies between book and the physical count. Yeroo kamuu akkaatama bittaaf gurgurtaan keenya raawwateen waan update gochaa deemuuf hirdhina yookiin discrepancy bookii fi physical account keenyarra mul'atu yooma san update gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf garaagarummaa isaan lamaan jidduu jiru kanarratti kamitti yoo fayyadamne irra gaarii waan jedhu adda baasuu qabna jechaadha. Kaampaaniin tokko erga inventory system isaa predictidha moo perpetualidha jedhee adda baaseen booda just you can proceed to the cost flow assumption or the big 3 jennee adda baafna jechuudha isaan sadan jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti maaliif fayyadamuu qabaa method of valuation jechuudha. FIFO jennaan first in first out jechuudha. First in first out jechuuni loojikii qaba. Loojikii isaa kun maali? It assumes the oldest goods are sold first. Meeshaan dursee istooratti galee yookiin istookatti galee dursee gurgurama jechuudha loojikii isaa. First in first out jechuun waan akkasii ibsa jechuudha. Ending inventory consists of the most recent purchase jechuudha. Maaliif kan dursee galee dursee gurgurama waan ta'eef ending inventory kenna maalidha? Most recent purchase qabataa jechuudha. Gatiin kennallee bittaadhaan kennallee kan gara boodaa bitamantu nu turaa jechuudha. Because kan dursee seene dursee gurgurama waan ta'eef. Effectiin inni balance sheet irra qabu hoo FIFOon kun. FIFOon kun yookiin first in first outiin kun balance sheet irratti effect akkamii qabaa jedha. Ending inventory is reported at near current replacement cost or highly relevant ta'a jechuudha. Maal inni ending inventory is reported at near current replacement cost. Maali kan dura seene dursinee gurgurre waan ta'eef balance sheet keenya irratti ending inventory highly relevant ka ta'e of keessaa qabaata jechuudha. Income statement effect hoo maaliidhaaf kan FIFOon irratti qabaatu jechuudha. FIFOon income statement irratti effect akkamii agarsiisa? During inflation yeroo gatii ol ka'u jechuudha. Yeroo inflationiin biyya keessatti uumamu FIFO results in higher net income. Akka galii ol ka'aa qabaannu nu taasisa jechuudha yeroo galii ol ka'u. Maaliin sirna FIFOtitti fayyadamne inventory valuation hojjechuun kennaa jechuudha. Because all the cheap costs are matched against current high revenues. Meeshaan duraan gatii gadaanaa binnee stooraa qabnu amma waan inflationiin dhufee gatii ol ka'ee jiruu fi gatii ammaa kanatti gurguranna waan ta'eef maali net high net income nu qabaata jechuudha. Because income statement irratti effect inni qabaatu high net income akka qabaannu taasisa. Sababni isaallee meeshaa gatii gadaanaan duraan binne adda gatii olaanaatti waan gurgurannuuf jechuudha. Not jedha jechuun results are time under both the same under the both predict and the perpetual system. Resultiin perpetual illee fayyadamii predict illee fayyadamii resultiin argattu tokkuma jechuudha. Waan amma loojikii balance sheet effect fi income statement effect nuti argannu waanuma tokko jechuudha sistema lamaanitti yoo fayyadamne. Qabxiin lammaffaa cost flow assumption keessatti maalidha? B LIFO yookiin last in first out jechuudha. Loojikiin LIFOdha maali? Kan booda seene dursee ba'a jechuudha. Last in first out. Meeshaan gara boodaa bitame yookiin gara amma asaanaa kana bitametu dursee gurgurama faallaa FIFOti jechuudha. LIFOon maali? FIFO jechuun first in warra ta'etu first out ta'a. LIFO jechuun ammoo last in jechuun warra booda kana yookiin gara maandhaa bitametu dursee gurgurama jechuudha. Inventory kun isa ibsuu fi loojikii isaa jechuudha.
Kana jechuun ammoo inventory ending inventory consists of all the costs from years ago. Maal inni ka amma haarawaa bitametu dursee gurgurama waan ta'eef ending inventory kenna maal of keessatti qabata gatii meeshaa waggaa yookiin waggaa lamaan dura bitamees ta'uu danda'a jechuudha akkaataa turtii stoora keenya keessa inni tureetiin. So LIFO irratti ending inventory maal consisti godha gatii moofaa gatii meeshaa moofaattu irratti mul'ata jechuudha waan biraatii miti. Qabxiin itti aanu maalidha? The LIFO conformity rule jedha. Akkamitti LIFO fayyadamuuf conform godha dhaabbanni tokko jechuun the LIFO conformity rule jechuun waan akkasiiti. So in the US GAAP, if you use LIFO for tax purpose or to pay less tax, you must use it for financial reporting. Maali akkamitti less tax akka kafalu dhaabbata isa gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf LIFO fayyadama jedhee dhaabbanni tokko yoo inventory evaluation LIFOtti fayyadama yoo jedhu wanni inni tokkoffaa consider godhu maalidha? Low tax jechuudha. Low tax akkamitti ta'a? Fakkeenyaaf meeshaan booda kana bitamu maali? Gatii isaa ol ka'aadha. Meeshaan gatii ol ka'aa kun yoo FIFO fayyadamnu inni gara stooraati hafa ending inventory ta'ee hafa. Ending inventory gatii ol ka'aadhaan asaanaa bitame kuni maal ol kaasa? Asset inventory keenya ol kaasa jechuudha. Inventory ol ka'e jechuun maaltu nutti baay'ata? Taaksiin nutti baay'ata jechuudha. Faallaa kanaa garuu LIFOtti yoo fayyadamtu last in warri ta'aniif warri gatii ol aanaa qaban maal ta'u ni bahu ni gurguramu. San booda gatii moofatu stoora keessatti hafa yookiin ending inventory irratti agarsiifama. Kanaaf low tax kafaluu yoo barbaanne akkaataa US GAAPiitti dhaabbatichi maal godhuu qaba? Financial reporting irratti fayyadamuu danda'uudha qaba jechuudha. Qabxiin inni biraa ammoo income statement effectidha. LIFOon income statement irratti dhiibbaa akkamii qaba yookiin effect akkamii qaba waan jedhudha. Match current costs against current revenues best matching dha. Maalidhi? Current cost against current revenue match godha jechuudha. Amma galiillee amma argataa jirta. Costiin keellee kan meeshaa dhiyoo bitame kanaati. Kanaafuu match wal godha yookiin wal madaala jechuudha. Siigalee faallaa income statement FIFO dhaati jechuudha. Maali income statement FIFO yeroo inflation bicha higher income akka argattu si taasisa malee yookaan ammoo hin dhufuu jechuudha. Ammoo akkaataa LIFOtitti match current costs against current revenue or best matching jennee fudhannaa jechuudha. Qabxiin itti aanu LIFO reserve jedha. LIFO reserve jechuun a company using LIFO must disclose the difference between LIFO and FIFO in their notice. Maal jechuudha waan biraatii miti disclose taasisuu qabaa jedha dhaabbanni garaagarummaa LIFO FIFO jidduutti uumame. Fakkeenyaaf meeshaa gatii olaanaa amma binne deebisnee amma gurgurree ending inventory keenya gatii moofaatii yoo tahee fi meeshaa duraan harkaa qabnu kan gatii gadaanaan bitame gurgurree isa ammoo kan yeroo ammaa gatii olaanaa kanaan bitamee harkaa qabnu ending inventory keenyarra yoo mul'isne garaagarummaatu uumamaa jechuudha aseetii kanarratti. Kanaafuu garaagarummaa aseetii kanarratti uumamu kana financial report isaanii irra disclose taasisuu qabu jechuudha waan biraatii miti. LIFO reserve jechuun waan akkasiiti jechuudha. LIFO wal qabatee qabxiin dhumaa maal jedha? LIFO liquidation jedha. LIFO liquidation jechuun maal jechuudha? LIFO liquidation jechuun a danger zone where a company sells more than it buys, dipping into old cheap layers, causing a sudden artificial spike in profit and taxes. Maalidha? LIFO FIFO keessatti fakkeenyaaf bara kana bara 2025 bara 2026 keessa jirra amma meeshaan jalqaba bitame gatii gadaanaan hin jira. Osomaanni stoora jiru ammallee 10 binne haa jennu gatii isaallee doolaara 10. Osoma meeshaan stoora jiru ammallee maal binne 15 binne. Unity 15 unity 10 gatii doolaara 15tiin binne. Which means kan duraan stoora jiru gatii isaa 10 baay'inni illee 10. Kan amma haaraa binne baay'inni 10 gatii isaa 15 as aanaa bitame waan ta'eef. Garuu maal godha dhaabbanni 10 duraan stoora qabu sanii olitti unity 12 yoo gurgure jechuudha. Unity 12 yoo gurgure unitiin 10 kan jalqabaatiin bubu'a. Gatii doolaara 10tiin jechuudha. Lamaan hafte garuu
kudhan maadhaa gatii birrii 15tiin bitameen waan gurguramuuf kanaatu liquidationii uuma jechuudha. Yoo kana liquidate hin goone dhaabbanni bu'aaf kasaaraa isaallee sirriitti addan bahuufi jechuudha. Gatii gadaanaa duraan bitame gurgurtee fixxeet kan gatii haarawaan bitatte itti edaatee jechuudha. 10 qabdaa 10 irratti dabaltee bittee walitti 20 deebitee meeqa gurgurtee 12 gurgurte. 12 gurgurte jechuun 10 ka duraan qabdu 2 ammoo haarawarraa gurgurtee kan ati liquidate gootu 12 kanaaf jechuudha. Kan ati liquidation isaa hojjettuuf jechuudha. Cost flow assumption sadan keessaa sadaffaa fi inni dhumaa eenyu weighted average yookiin moving average jennaan jechuudha. Weighted average yookiin moving average jennaan akka isinii galutti jechuudha. Weighted average kun predict weighted average jedhama yookiin ammoo perpetual moving average jedhama jechuudha. Akkamitti predict weighted average jechuun maali? Perpetual moving average jechuun maali? Kanallee adda baasnee ilaalla jechuudha. Predict yookiin weighted average keessatti calculated once at the end of the predict jedhama. Sirna inventory systemii lamaan keessaa tokkotti fayyadamta jechuudha. Weighted average kanarra lachuu optionally ni fayyadamta. Weighted average maali? Predict keessa yoo fayyadamtu akkamii? Moving average ammoo perpetuality tilmaamama jechuudha. So waggatti yeroo tokko calculate godhama jechuudha. Predict weighted average keessatti. Waggatti yeroo tokko eeddee meeshaa tokko by the way meeshaa akkamiititti ka weighted average fayyadamtu beektaa? Meeshaa gosa tokko ta'ee waggaa guutuu fakkeenyaaf akka gaas oilii jechuudha yookiin naaftaa yookiin beenzilaa kanneen waggaa weighted average itti fayyadamuu dandeetta liifoo fi FIFO dhiiftee sistema asset valuation keessatti. Anyway, weighted average yookiin predict jechuun waggaa guutuu calculated once at the end of the period. Bakka sanee 30tti average gatii average isaa baafteet hagana qaba hagana baasee cost of goods sold kan kee adda baafachuuf jechuudha. So formula isaa maalidha? Total cost of goods available for sale divided by total unit available for sale is equal to average cost per unit. Average cost per unit mee litira takka naaftaa litira takka qarshii hagana gurgura jettee beekuuf maal godhuu qabda? Total cost of goods available for sale. Waan naaftaa hanga gurgurtaaf qabdu baalaansii gurgurtaaf qabdu hiruu total unit available for sale. Unity ammoo available for sale ta'eef yoo hirtu average cost per unity dha. Akkasitti adda baasuu qabdu jechuudha. Waggatti yeroo tokko herreegama yookiin calculate godhama predict weighted average keessatti innilleen total cost of goods available for sale divided by total unit available for sale yoo jetteen average cost per unity argatta jechuudha. Lamaffaan perpetual yookiin moving average dha. Perpetual jechuun akkuma dura system inventory systemii keessa laalle maalidha? Akkuma gurgurreen yookiin akkuma bittaa haarawaa binneen update gochaa deemna jechuudha. Moving averagein kunillee waan akkasiiti. A new average cost is calculated after every purchase. Bittaan kamuu erga gaggeeffameen booda gatii update gochaa deemudha jechuudha. This is more complex but more accurate for real time data. Waggatti yeroo tokko calculate gootee average cost per unity baasurra akkaatama bittaan adeemsifamuun jarreen irra galmeessitee amount amma dhufe kanaaf ka duraan jiru walitti dabaltee costii irraa baasuun dadhabsiisallee complex illee garuu exact yookiin accurate ka irraa argachuu dandeettu moving average yookiin perpetual systemii kan jennuun kana jechuudha. Mee waan hanga ammatti haasaa turre kana FIFO fi LIFO inventory valuation methodii kana numerical example dha haalaallu mee akka ifa isinii ta'uuf jechuudha. A company has 10 unit in beginning inventory. Laal store keessaa beginning inventory maal mul'isa? Unity 10 mul'isa. Gatiin tokko garuu $10 jedha. They buy 10 more at $15. Kudhan duraan unity kudhan duraan qaburra dhaabbanni ammallee maal bitee yeroo ammaa kana unity kudhanii gatii $15tiin bitee tokko isaa jechuudha. They then sell 12 units jedha. 12 unity gurgure. Maal jechuudha? Liquidationiin isiniin jechaa ture asirratti isinii agarsiisu barbaade jechuudha. Kanaaf duraan kudhan qaba gatiin tokko birrii 10 deebi'ee kudhan bitee gatiin tokko ammoo ol da'ee birrii 15 LIFO fayyadamii herreeg FIFO fayyadamii herreeg jedha waan biraatii miti amma. Under FIFO what is the cost of the 12 unit of
sold jechuudha. FIFO fayyadamtee 12 dhaabbanni amma gurgureetti yoo FIFOtti yoo fayyadamte meeqa ta'a jedha. Deebii isaa maali? 10 unit times $10. Ka dura jiru gurguruu qabda FIFO waan ta'eef first in first outidha. 10 dura ture san gatima dura ture waliin baasta isallee kophaatti jechuudha. 10 unit times $10 plus jetta ka dura ajjeeste waan ta'eef. 2 units jetta 10 maadhaa bitame gatii $15tiin bitame itti dabaltaa jechuudha. 2 unit from the buyed later 2 unit times $15 is equals to $130 ta'a jechuudha. 10 dura qabdu dursitee gurgurtee jechuudha. Under LIFO, what is the cost of 12 units sold? LIFO jechuun ammallee akka adda baafattanitti kurnan gatii 15tiin booda seentetu dursee gurgurama jechuudha. Kurnan gatii 15tiin booda seentetu dursee gurgurama. Kanaafuu ansariin maal ta'a? 10 unit times $15 akkuma jiruun baha 12tu gurgurame waan ta'eef lamaan hafte ammoo tan duraan istoora jirtu lamaanirraa gurgurta jechuudha. 2 unit times 10 jetta. Meeqa dhufa? $170 dhufaa jechuudha. Gara liquidationiititti ka deemtu maali? Sallee qabxii itti aanurra qabadhee isinii dhufaanii amma garaagarummaa 170 fi 130 kana jidduutti disclose gochuu qabda. Kana mul'isuu qabda financial statement keetirra jechuudha. Garaagarummaa sisteema sadaaniitii fi wal fakkeenya isaanii the comparison jennee wal cinaa qabnee haa ilaallu. Tokkoffaan metodii FIFO, LIFO fi weighted average dha. Definition isaa maal jedha? Best for maaliif akkamitti fayyada dhaabbataaf waan jedhullee mee bakka sadiitti irraa ilaallu. Tokkoffaa metodiin FIFO dha, first in first out dha. Definition isaa maal jedha? Oldest costs assigned to cost of goods sold. Newer costs stay on the balance sheet. FIFO jechuun tanaan durallee ammallee isinitti haasaa tureera. First in first out. Kudhan dura seene yoo gurgurru gatii 10tiin hin gurgurame jechuudha. Assigned to cost of goods sold jechuun ka dura jirutu gatiin gadhaanaan dura jiru cost of goods sold if assigned ta'a jedha. But newest costs stay on the balance sheet. Kudhan maadhaa dabalamte gatii 15tiin ta'a binne keessaa 8 maal ta'e balance sheet irra mul'ata jechuudha. Mee maaliif nu fayyada ree? Akkas ta'u isaa kun maaliif nu fayyada? Matching physical flow, looking profitable to investors. Maadharra gatiin maadhaa bitamee fi gatii inventory kennaa ol ka'uu maali? Investeraaf bu'aa fakkaata. It show physical bu'aa fakkaata jechuudha. Akka bu'aa fakkaata malee normally bu'aallee jechuu hin dandeettu. Lammaffaan LIFOon hoo newest costs assigned to cost of goods sold kun faallasanii jechuudha. Kurnan maadhaa qarshii $15 binne maal ta'a? Cost of goods sold itti assigned ta'a. Oldest costs stay on the balance sheet. Kurnan jalqabaa gatii 10 sun garuu as dhuftee maal taati? Balance sheet irra mul'atti jechuun low taxi ta'a jechuudha yeroo kanatti jechuudha. Maaliif nu fayyada? Tax advantage jedha. Low taxi waan ta'uuf. Tax advantage during the inflation. Higher expense is equals to lower taxable income ta'a jechuudha. FIFO irratti, LIFO irratti sorry. Weighted average in home. Costs are average across all units available. Akka jenni waan akkana boba'aa waan akka wanti inventory wal fakkaataa qabanii jechuudha. Kamukaa sibiilaa maal walitti hin qabanne warri unit production wal fakkaataa qaban kun waggaatti isaa ta'u bittaa tokko booda yoo average unit baasaa deemanillee maali? Costs are averaged across all unit available. Average fudhanne malee kamaadharra bitamillee miti, ka dura bitamillee miti, ka jiddurra bitamillee miti. Maaliif nu fayyadaa jedha? Business with industrial high volume items like gasoline or graining isaaniif fayyada jechuudha. Industrial high volume warra itemii high volume ta'an qaban jechuudha. Meeshaa baay'ee bal'aa ta'ee fi litiraanis haa ta'u keejiin baay'ee bal'aa yookiin baay'ina PCTnis yoo baay'ee bal'aa ta'e isaaniif fayyada akka warra gaazoliinii gurguruu fi warra gireenii qabu jechuudha. Waan daawwattaniif galatoomaa ulfaadha.